Galatooma. Si maanni murri guddaa kanatti maal hojjetee? Maalin dhibee arme? Ijjiyyuu si jaame too bilbila irraa hin jedhin. Ee tol. Maalisa? Tolti. Maalisa? Ayi. Wanti hedduu jira. Maameen immoo maali? Amma ijji kee amma kanatti boo'utti moo? Maali? Yomboo hin boonne immoo. Haa ta'u waa sun hin gargaaru. Isu wayya. Hin dhageessu? Haa arme. Maali asiin ijoollee gosa itti wayyaa saaraa. Asa yaada kun kennuun. Amma maali ta'e? Nan dadhabeen siin jedhe. Maal? Uffata miidhaa oolan dhufee miti. Bara reefu hojjettuu fiddisoo filtee hin fiddu. Akkasumatti karaa irra qabattee fidda. Filtee fiddu akkanumatti salphata. Maal godhu ree? Dhaqime filiiti keessaa filiiti fidime. Maal jedhaan isaa itti nagee gidduu. Naan jedhee qophaa'ee tokko haa. Amma maal maal ta'u kan biraa barbaadaadha? Ani nama miti kan isin Ani wanta ati yaadeen kan galle kan maal godhu ree? Manuma jirtamte amma ofii. Eessan deema? Dadhabeera abbaan kee kun na dhufachaa jira. Innis dhufuuf jira? Uffata amma kanas danda'ee miidhu. Ka'ee kan dhaqee akkuma taate tokko barbaadee fidee dhufa akka waan isa godhe. Muki immoo boo'ee jira taa'ee. Dhaggeeffadhu lakkee. Dhageesse? Tole. Namni dhufuu danda'a. Ijoollee biraan qabdan warra maal jettee warri keessa abbaan manaa keessa jira qaboo jira. Seeni. Haa ta'u ta'u. Kana fakkaata gaamanni keenya. Maal adda irra teessu moosi? Ee, Amma deemu taa'in beeku. Kottu taa'e. Dhugaa waaqayyoon taa'an. Ani taa'e an taa'e dhugaa. Kottu taa'e. Lakki kun waan jedhan irra taa'amni. Kottu taa'e asirraa. Maali akkamitti kanarra taa'u? Warra sooressa duwwaan qaba biyya keenya. Akkasii teessuma kun irra taa'e. Nama kuffisuure. Gara kanatti taa'e. Kami. Oo, Okay. ni gadeemte. Asuma nama. Mucaa Mana keessanii. deebiste nama eegdu ati. Mucaa kun. Deegan. Mucaa bareedaa qaba jechuudha. Bareedaa? Baay'ee bareeda. Maal godha ree hojii nan gargaaru. Na gube kun hubadhu. Maali? Hojii waan hundumaa nan beekattee? Ee nan beeka hunda isaa beeka. Maal maal ta'e beektani? Bishaan fa'aa waraabuu beeka. Ee. Okkoteedhaan. Okkoteedhaan. Ee isa dugdarra kaa'atanii lagaa fidan. Inni akkasii as hin jiru egaa. Eessa waraabdattu reesin? Kunoo suma moorana keessa jira bishaan. Gadi baane? Ee, gadi ba'uun hin jiru. Alamii keessa na geeshite yaa Waaqayyo. Eh? Dhugaadhaa? Ittoo fooniin hojjettaa? Ittoo foonii hojjetamaa jira. Naan hin nyaanna. Hojjetamaa qabdu isas. Keessummaa jiratanii hojjettanii. Maal fiddee yaadammoo? Kan caalutti dhufe. Isa xumuraa maal fiddee? Kan caalutti dhufe. Maal yoo hojjettanii qabaattanii nyaanna deena. Hin nyaataman nu maal immoo dandeessa meegaa? Waan nyaatamu keessaa Waan hojjetamaa na gaafatta. Waan nyaatamu keessaa waan hin nyaanne hin jiru. Hunda isaa hunda nyaata. Giddaan kun illee hin miicamaa, lafti kun illee hin miicamaa. Maal kunoo qulqulluudha maal isaan miicama garaa Waaqayyoo. Sharartiin sun xaragama. Maal qulqulluudha kana miicitu isin. Nyaataadhaan irra sa'uu ishee lafatti jiga jedhanii haranii isa waan akkasii argee hin beekuun maaluma ofiin jettu. Yaa Waaqayyo. Maaluma keessa dhufe. Nurra bubbula kunoo. Eh? Nurra bubbuluun isaa nafu. Kottu mee kutaa keessatti hin argisiisa. Maal godhe maal balleesse anoo? Homaan jenne. Waan barsiisa hin barta. Wanti nyaatamu jiruu re'amu. Hin jira. Kottu kutaa keessatti argisiisa. Naatoo. Maaloo jannatuma keessa galee dhugaa Waaqa. Kunis hin qabdu. Maal jettaa jala? Ta'an bira sirrataa sirreessa sirrataadha noodisi. Babbareechinaa jedhanii deeman kaa. Sirrateera noodisi. Yoo dhufan immoo natti laaluun naan oolumini. Maal godhamaa kun? Waan hin beeknetti maal gochuu fuutata amma bartutti dhiisa taa'unni. Ababaa fide abaaboo fide irra godhuun. Dhiisi nama hojii beeku dhiisi hingaa. Mobaayilii fayyadamtaa? Waaqayyo gooftaa lakki. TV'n baadhee taa'adha. Utuu xinnoo ishee taate na sirreessa amma dhufanii naani amma naannaa lolu. Maatiin lolamtu waa. Gasiboo. Siboo. Gadi ba'i hin jenne. Ati takka mana namaa keessa hojii hojjettee beektu? Mana namaa? Amma mana abbaa kootii haadha kootii malee mana namaatii hojjedhee hin beeku. Akkamitti sirreessuu sumayyuu laata? Kawwa jedhe. Ani godhaadha. Xumura keenya bade nunis. Eh? Maali xumurri keessa maali bade? Sirrataadhaan ni dhiisi ittiin bu'inii maaloo sirrataadhaan. Hojii biraan jiru mana keessa. Akka taa'u Waan tokko dubbatanii itti agaru akka dubbannu. Barattaati. Baratta. Lakki qonnaan qota. Maal akkuma itti biyyaa ba'ee dhufetuma sitti mee. Hunduma kolfita dhugaa Waaqayyo. Akkamitti uumama biyyaa baate? Akka itti biyyaa ba'ee dhufe jaarsolii ergatan. Si heerumsiifna naan jedhanii. Ani immoo barumsa baay'ee jaalladha. Kutaa lamaan bara. Sibooloo fi kee namatti. Biyyaa koo maal ta'a biyyaa mee? Sumaan sibooloo immoo. Anaa immoo dhiira meeqan irratti wal caccabsee dhugaan sitti hima dhugaa Waaqayyooti. Isa himachuudhaan jaarsolii wayii ergatanii utuu isaan taa'anii araqee dhugaa jiranii namni tokko nan agarre dhugaa Waaqa karaa intina karaa muraa beektanii Bilbilee mukaan beektan nutu beeka. Achi gidduudhaan utuu isaan iyyanii dhokadhee ba'e. Isaan amma araqee dhugaa jiru ta'anii. Si duwwaa gala kan hin jirre. Si duwwaa gala shamarranii biyyicha keessa. Ati mee ana ani amma mee waan hin fokkisu sitti fakkaadha inni dhugaa Waaqayyooti mee achitti mee gadi baanaa hundumtuu si naan jedhe. Ammoo abbaa afaan sodaadha si garuu immoo barumsa baay'ee waan jaalladhuuf kutaa lamaan bara. Baay'ee jaalladha barumsa. Soba biraa qabdaa? Qabdaa? Barumsa biraa qabdaa? Maalli sobaa jiru ani dhugaa koo sitti maara. Maal sobaa jettan jennee? Maal hojii maalii jiraas na guyyaa guutuu taa'aa oltu waaqumatu naa godheef naaf. Maal kun amma Ammoo waa adiis wanti nyaatamu hin jiru mana keessa. Isa sitti maaru dhagaa taa'i. Wayyoo. Barattaati. Ana mositu hojjetaa manaa na keessa. Barattaati. Maal sitti meera nan qota ala kana an qota. Hin fuune kaati moo si fuusisuu fedhu? Wayyoo fuuneera. Hin fuune taanaan dhugaa rakkinni hin jiru. Anis hin heerumne waan ta'eef rakkoon hin jiru. Kanaafuu maal yaadde? Maali maal yaaddeen? Ani jechuudha ijoollee baadiyyaan jaalladha. Sababiin isaa ani ijoollee Finfinneettan heeruman jedhe. Ijoollee baadiyyaa jechuun achumatti haftaa, hin soxxaa, hin heramtaa, achumatti hafta. Ani ijoollee Finfinnee malee itti hin heerumu gaafa jedhu dhuguma akkuma yaadetti haaluun jira. Ijoollee Addis Ababaan jedhee Hammamtoota gasutaal. Naannoo qubne. Dhiyoo baatanii Eessa biyyaa moo? Hospitaala nagaa. Amma ta'e biddeen waan nyaatu. Waaqayyo maal fiddee dhufte xumura irratti maayee? Isuma qorqorreedha hojiin qabu. Beela'eera bu'aa. Dhagaa beele maa inni ati dhufteetti amma maal hojjetti hin qopheessineera? Dhufteetti garaa jettanii yaa olteen jira wanta hin deeman. Takka sakan mana keessa achi geessi takka achi geessi takka gogaa kanarraa buqqifti dhugaadha maal Kaleessa karaa irratti du'ee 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 shayiin biteef nan beela'e gaafa naan jedhu shayiin mana jaartii sanaa jiraa laata? Maaloo mana keessa hin jiraa laata? Tuma naan jettu. Maaloo wanta akkasii silaa argannee. Dhugaadha akka kanatti wal duukaan deemu. Isheen akkuma madiima. Yookiin mana seelaa ba'a malee akka kanatti takka fuutee Homaan taana beektu? jetti takka hin barattaa naan jetti. Kutaa lamaan baradde waan naan jetti kutaa lamaan baradde. Ajab kaleessas abbaa manaa qabda mucaa qabda naan jetta akkanumatti na gubaa dhufte karaa. Hin gubanne. Na wajjin an dhugaa amma meerree. Tola ishee. Yee tola ishee. Oo aadde. Maal sagaleen kee badee hoo? Qopheessaan jira. Yaadni ga'eera. Haa ta'u tole fidure. Ee fidime. Nan boqodhennaa waamicha waan caalutti dhufa. Mana sirreessitee? Hunda isaa Suma sirreesse kan. Inni natti kolfaa odeessa waaddee koo mana kolfaa. Baay'ee sirrateedha. Mana Baay'ee xaragame. Baay'ee sirrate. Baay'ee bareechite. Isuma Hafeen qabu. Hafeen qabu. Amma maal nyaannu dibboo of. Ati kun maal hin jaallattu? Maali? Maal kana ganaa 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 kan kana caalu gaafatti manni kana kan keessa Laas egaa wanta maaliif hin beeloftu? kan keessan immoo maal irratti maal? Manni kan keessanii kan namaatti hin jettu? Digogodhu. Ani kanan jedhu. Eh? Godhati. Oo. Biyya keessanii distiin gadi baasu? Maal isaan malee maal hin qabne ree hin jiru. Mee kanarraa kaasisee lafa kaa'ime. Asirraan taa'u. Harkaan abidda na hadhe. Harkaan abidda hin qoffore. Kaleessa. Nyaata akka. Kottu nyaadhatis haa ta'u. Haala gumiin maaltu nyaadhatu? Siluma kaleessuma karaa irratti bareeraani. Dhiqattee harka kee? Ee dhiqadhe. Maal godhu kana? Nyaadhaan. Hanqaaquu mucaa keessa keesse. Fuudheera kun adda jala. Inni achi taa'aa jiraa ree? Achi taa'aa jiraani? Baay'ee akkaatti biyya keenya ija 10 fa'aa ija 8 fa'aa akkaatti garuu argannee nyaannu gabaatti geessu. Akkasuma. Akkam hojjetta? Baay'ee hojjetta. Baay'ee. Asitti baay'ee hojjette jiraattatu. Nyaattatu immoo. Argimee arguun gaariidha. Baay'ee mi'aa. Qottoodhaan gurguraa hojjeta. Shunkurtii isaa bukkee teessisa. Maaliif balleessee amma beeku hojjedheeraa. Maal intala koo shaboonsaa? Ashaboo qaba moo? Ashaboo qabaa? Nyaata qaba. Namatti tole. Baay'ee mi'aa. Maal midhaan qotanii biyya keessan? Baay'ee achii dhufee. Midhaan immoo? Ee qaba. Nyaadhu. Nama nyaataa achi. Nyaadhu. Nyaadhu biiftii koo. Maama nyaataa kaase maal adaraa waaqayyo qofaa kun nyaataa? Nyaadhu rakkoo hin qabu. Nyaatanii. Nyaadhu mee nyaadhate. Bishaanis si badhu bishaanis si badhu. Maaloo tuna qaqqabdeen. Si badhu biddeenis si badhu. Biddeen amma bishaan utuu naa dhufe. Inni bishaan naa fidii fi dubbinatti baay'isiini. Galaa godhadhu. Galaa godhadhu. Akkuma sanaan biddeen hojjetu kanaan hin godhu. Waaqayyo yaadu. Doobitti fidaa fi godhu. Maal kun kanaan nu beeku. Bira distii. Bira distii nu beeku. Maal isheen qoftanii? Galaa si ta'a. Si xumuraati. Si xumuraati. Nyaadhu mee. Maal inni qofu ammoo? Nyaadhu mee. Si xumuraati. Shiroon isa Ittoo si dabaluu reefu. Ittoo si dabaluu. Maal nyaata afaan qabu? Nama baasa. Ija koo si Maal ajjee qofaa sin ta'a. Nyaadhu. Nyaadhu. Afaan sin ta'a. Nyaadhu. Waa afaan sin ta'a. Du'a kee ani nyaadhu. Namni nyaatu hin jiru maal nunosuma nyaatu jalqabayyuu nunosuma Amma ollaa nyaatu. kootii nyaadhu. Afaan sin ta'a dhugaa. Ani amma ollaa kootii Ani nyaadhu. deebisimee. Harka koo yaadu dhugaa. Naayee boolla duuchaati. Ani akkasii jira. Nyaadhu nuti haasaa irra. Amma kan kuufute. Nyaadhu maal. Nyaata kuufe amma. Maal wal gungu maal nama tureetini. Maal gaarummaa kee haasaa irraa namni oomishee amata. As baay'ee. Maal midhaan nyaate malee sini nyaate. Nyaadhu nyaadhu giiftii. Maal naan jettarreetini amma. Ati baay'ee gaariidha. Nama gaariidha si. Abbaan koo kana na dhagee. Oo yoo abbaa kee. Wayyoo gaara koo. Ibidda mana keessa hin galan. Haati koo tokko na nyaadhu naan jette malee. Mana keessa kan guyyaa walitti hojjedheera ta'e. Amma dhaqeen dallaa dhiqatu walii kootu narraa fuudheera. Quufteetta? Ammoo xinnoo ishee kuufe. Isa kana qodaa keessa oduu godhatte amma malees waan nyaattu hin qabdu mana kana. Maal qodaa keessa maal wajjin godhadha maal isa maal booda immoo nyaanna. Biyyatti galaa argattee nyaata saalee waan akkasii. Biyyatti maal hojiin galaa? Anas bira taa'ee tamaaree baradhee heerumee nan na heerumsiise. Asuma manaa keessa teessee hoo. Amma kennee na heerumsiisanii. Si heerumsiiste. Ammoo si heerumsiisuuf amma inni si fidee amma si fudhatee soqa. Deebi'u. Maal? Amma hin gaara nyaadhu yookiin immoo si gee. Na quufeera ammoo. Quufteetta qodaa wayii keessa godhadhu gaarra booda hin argitu. Qodaa keessa illee godhadhu sumaaf hin kaa booda nyaata gadi deebite. Tole. Tole isa fayyaa si nyaata nan baagee nyaadha. Maal Waaqayyo maal Waaqayyo maal Waaqayyo. Hello. Amma immoo nama jettee waraabessa natti kennite. Inni kanaan dura si na gowwoomsite si hanqatee lammaffaa natti deebita ati. Amma koottuutii amma ishee ammaa kana daqiiqaa tokko otoo hin turin sittan deemsisaa kottu karaatti na harkaa fuudhi. Maali waraabessa mana kootti gashitaa? Maal beekti? Siin beekiini maal beekti? Koottu mana harkaa fuudhi sittin deemsisaan siin jedhe. Ee jedhi nagaa.